nama tokkotu akkaan jaallattu nama sana hin amantu yookiin amanuu suma feetu ni sodaatta yoo ta'e yookiin immoo namni isii dura sitti dhiyaatee jiru si miidhee deeme yoo ta'e namaan miidhamteetta yoo ta'e rakkoodha. Namni hundi takkaa miti. Namni akkuma bifa isaa haala amalli isaallee garaa garaa. Namni sobu hin jiru isiniin hin jedhu jiraachuu mala. Gariin osoo biyyatti heerumee daa'ima qabu ammas osoo inni kaa'u birraa qabu nama biraa sana jenuu danda'a. Ayinoon hin beeku waan akkasii baay'eedha. Garuu an akkasii hin fedhu. Yoo jaallatan cittoo wajjin yoo jibban shittoo wajjin jetti dura koo yeroo mammaaksu beekta. Kasi jaallate cittoo kee wajjin kasi jibbe shittoo kee wajjin jetti. Yoon kana isiniin jedhu nam tokkotti yoon jaalalaan itti dhiyaadhe hanqina kiyyaas namni kun bultii kiyya boriitiif boru wajjin bultii dhaabbadhaa bultii kiyya boriitiif hin ta'a jedhee yoo yaade hanqina kiyyaas guutummaa kiyyaas itti meetiin itti dhiyaadha. Yoo na jaallate inninuu hir'ina kiyyaas akkuma jirutti ta'ee guutummaa kiyyaas akkuma jirutti ta'ee haaluma kiyyaan anan naqee bala jechuudha. Yoo immoo sila lagizeedhaaf kana barbaadu yoo ta'e yookiin ammoo hir'ina narraa arguu fedhu yoo ta'e ammas yoo dantaa kiyya kan hin qabne ta'e na dhiisa jechuudha. Waan hin qabne tokko qaba jedhee waan nan fakkaanne tokko fakkeessee akkeessee sobee irra diddibaa kana diddibee namatti dhihaadhee namni dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhee Oromoon isinii galee. Otuman hadha sobee fakkeessee akkeessee maal godhee of babbareechee of miidhagsee waan hin qabne qabadee itti dhiyaadde bor dhugaan bahuu hin ooltu. Lagizeedhaaf gammachuudhaan nama sana waliin jiraadhullee gammachuu iyyuu hin argatu sijjammar namni waa sobee namatti dhihaate gammachuu hin argatu jireenya isaa keessa maaliif jennaan dhugaan sun guyyaa takka baatii laata jedhee keessa isaa miira sodaatiin jiraataa ta'a. Keessoon isaa miira sodaatiin guutamee ta'a. Wayita mara. Maaliifi ammas soba takka yoo jalqaba sobdee jireenya kee galtite sobni sun si barataa deema itti fufaa deema akkamiin yoo jette soba isa jalqaba sobde sana yeroo inni deemee dhugaan isaa ba'uudhaa deemu soba sana dhoksuudhaaf jettee soba kan biraatti dabaltee sobda. Ammas soba isa kana dhoksuu jettee ammas isa kan biraatti dabaltee sobda. Sii galee akkasitti sobaa deemtaa sobni amala sitti ta'aa deema jechuudha. Nama takka jaallatti taanaan dhugaan jaallatti taanaan hir'ina kees guutummaa keessatti himi qulqullummaa kee siin akkuma si'iiti. Eenyummaa keessa dhugaa isa qulqulluu isa lafa kaa'itti himi. Yoo isaa ta'e fudhatu yoo isaan taane karaan dugda miti haa ta'uuf wallaahi dhugaa rabbi siin jira maaliif addunyaan kun bal'aa ilmi namaas baay'eedha. Nam takka waan jaallatteef fakkeessitee itti dhiyaattee booddee miidhamuu keerraa yeroo hunda yoom dhugaan kiyya baati jettee dhiphachaa jiraachuu keerraa jalqabuma yeroo itti dhiyaatu dhugaa jirtutti waan baatetti ba'i. Akkasii ba'a. An dur gizeen biyya jiru yeroo waa balleessee obboleeyyan kiyya gizee waa balleessan hin himan faamiliitti hin himan. Dhoksanii taa'u sodaatanii jechuudha. Garuu yeroo hunda miira sodaatiin taa'u maaliif yoo waa cabsan ta'e lakkoofsa iddoo waa cabde sana yoo lakkoofsa namni deemin har'a argu bor argu har'aan natti horiyamaa bor natti horiyamaadhaa taa'u. An garuu akkas miti yoo waa balleessallee dhaqeetti inkwaan isaa maatii faamilii isaa asumatti biyya ormaa kana keessatti yeroo waa balleesse madaamii koo bira dhaqee dhaabbadheetiin hin beekti gizee waa balleesse fuula koorraa nyaara nuuqqataa dhaqa. Gizeen dhaqee bira kee ammoo maal gootee dhufte naan jetti narratti naqqaatee jechuudha. Sodaataa taa'urra tokkichuma himee waan beetti ba'uu jaalladha wallaahi. Wallaahi dhugaa kooti. Tokkichuma gaafuma jalqabaa yeroo isaan dhugaa jirtu himee yoo naa teetee yoo naan taaneen taa'u waan hin beetti ba'uun jaalladha malee. Ogayyuu yoom dhugaan jirtu ifa baatee dhibbachaa taa'umu. Yaa bismillah, yaa bismillah. Ayina faamu.
Wallahi nafam. Biko. Baay'ee. Sindaladha. Mana jaallachuu kee irraa akka ati na amantu qofa kan hin fedhaaru dhugaa dubbachuudhaaf. Jaalalli qofittiin faayidaa hin qabu. Akkan si amanu feeta. Yes. Koora akkoon isaa bara. Wal amantee yoo hin jiraanne jaalallee akka galma hin geenye ni beektaa? Maaliif na shakkita garuu? Amanee miidhamee waan hin jiruuf kanaan dura. Namni hundi akka tokko itti yaadda. Namni hundi akka tokko miti garuu hundinuu yeroo dura sitti dhiyaatu nama gaariidha garuu yeroo wal bartee qaama tokko taate booda Waan isheen takka kaleessa simiteef biqiltuun adda shakkamuu qabdi. shakkamuu hin qabdu. Ikko Garuu isin shamarroonni yeroo baay'ee dura keessantu adda adda malee macarashaan keessan tokko manatti fakkaata akkas jedhee sammuun koo amanee waan jiruuf. yaada kana jijjiiruu qabda amma. Tole. Ana mala wanni addunyaa kanarraa jibbu maal ni beektaa? Sobuu, fakkeessuu. Tole baqqaayee. Shakkamuulleen akkasumaan jibba. Tole. Lubbuu baay'ee rifadhee miira keessaa Yoo bahu. gaaffii qabaatte deebii isaa dhugaa numa malee argachuu hin dandeessu. Maaliif jennaan? Ani iccitii jireenya koo namaaf hin qoodu saraa. Na warra qaamaan na bira jiru hiriyoottuma koo shamaraa biraayyuu hin argattu. Tokkummaan baay'ee na rifachiisee lubbuu baay'een iraftii fudhadha. Bakka baay'ee rafii ofirraa rafee jira dhiisii osoo Baay'ee siraa bareedeeraadha. Kan duraanii caalaa. galatoom. Thank you. Galata raanaaf fi waan hunda koo. Maame, Wayye nagaa jirtaa? jira. Ma Alhamdulillah. ishee malee nu sitti mul'annu mira? Qe'ee sittan deebi'a al tokko dubbisanii. Hin fixanne ammallee hin fixatte seensitti dhufeem. Rakkoon qabu. Si daa'ima Baay'ee cawwan dubbisi. maal ta'e? Tole dubbisi. Biqiltuu koo Wayee koo. baay'een si jaaladha ishee. Anillee. Hamma afaaniin sitti himu caalaa. Galatoominaa jiraadhu. Jaalalan siif qabu hamman afaaniin himu kun parsantii 5 ta'u. Kanaan afaaniin si himu caalaa parsantii 95 garuu ol baasee dubbachuudhaaf jecha hin qabu. Anillee akkasuma dhugaa dubbachuudhaaf. Biqiltuu mira keessa galiitii maamee koo lubbuu koo I love you too I miss you yaa habiibii yaa galbii eessa turtee eessa ooltee akkan si yaadaa oole kana yaaddeettamoo jedhe mira keessa galiitii dubbadhu. Anillee jedheen maal jechuu? Qaalame waan hin dubbadhu situ natti himaa. Ayyee ish.
Tuna barsiisaa akkanatti abbaa warraa kee faarfadhu. Hayyeeshi. Maammee koo Wayye waan hunda koo. amala qabeessa koo Wayye haadha jiru kiyyaa. agartuu koo Dagalee. Wayye dagalee jiru kiyyaa. Ati anaaf dagalee jiruuti. ati anaaf waan hunda kootii bar qaalii koo addunyaa koo Hanga amira keessa nan galchina ani du'e. Hey, maammee fi biqiltuu isin ga'a. Rabbiin sodaadha. Waaqa sunuuni sodaadha. Nagee bakka. Maal jechuun? Biqiltuu koo ansi dhabeechuun shaayii sukkaara hin qabne jechuudha. Dhugaa rabbi jireenyi koo akka shaayii sukkaara hin qabneetti shaayiin sukkaara malee hin dhugamu. Ansi dhabeechuun faayidaa hin qabu bakka akka shaayii sukkaara hin qabneetti. Eessa jirti doktorri koo? Maal jechuudha? ani immoo si dhabe jechuun nyaata soogidda hin qabne nyaachuu jechuudha baqa nyaata soogidda hin qabne nyaadheen beeku jireenya koo keessa beekta xaamii hin qabu Maammee salaamu alaikum. Al tokko qoy daqiiqaa 5 nuu kenni maccaa. Okay, doktora na laali yoo isin irra jiraatte ol na harkise. deemi ilaalladhu ati nutu si eega Yakutir maqasiin ta'ini kaati maccaata calm down Ati mirga keessa nan galchinaa kaasan. Biqiltuu koo barbaadetti bilbila dhufeessa wayyee koo yoon akkamsiif ta'e gammadda. gammachuun koo inni guddaan yeroon si argu inni lammaffaa yeroon sagalee kee dhaga'u inni sadaffaan immoo yeroo kamwati gammadaa ta'an anan na gammachiisa. Bade maamiin as jala jirti. Eenyu? Maamiin as jala jirti. Eenyu? Maamii tiyya. Maazarii kee moo? Allahu akbar. Maazaran soddaa keessanii na quba qabaadhaa. Anis maamii kiyyattan sheer godhadhaa dhufta. Rabbiin na salphisiisu. Bakka dhiisi rabbiin du'aa koo qeebaleera jechuudha. Gamanumaanuu naa quba qabaadhaa haadha biqiltuu soddaan keessan anaa. Bakka biqiltuu Wayyee koo. maazariin uffatuun dhagayni waan ta'eef keessa dhabaga dhageesse. An baay'een itti gammada dhaga'uu isaaniitti. Itti mee rakkoo bara keessaan qaatan itti mee asirratti arguus hin feene ture malee. Anuu nan kabajaanii amma maal jedheensi hin jaalladha isin jedha gaa isaan biratti. Seenaa jennaan. Rakkoo qabu ilaali. Maazariin kiyya araadaadha beektaa ni beekti yeroo akkasii teessee nama dhaggeeffatti. Dingatan dogongora itti hedhuma allawa akkuma jedhamu as jalatti mul'attee baatee bas baatee jirti. Maazarii koo silkii keetti naajjuma hidheen harkaa fuudhee akkasiin ilaalle galgala nu ilaalaa turte. Bareedduu baate dhugaa dubbachuuf ammaa nu sistariitti bilbileen akkasiin harkaa fuutu harkaa godhe gisee laayif irratti eenyu malee ta'an jiru amma. Qoya bakka daqiiqaa tokko naa kennetten daqiiqaa 5 isinii kenne. Hingaa bakka hingaa. Ani mataa nan dhukkubsinaa doktorri yaade. Singaa. Maammee koo. Biqiltuu koo. Wayyee koo haadha koo. Wayyee. Ati anaaf ikkoo turuu kooti yeroo guyyaa irraa waan siin hin haasofneef dhugaa dubbachuuf haa takka gammachuu hin qabu ture. Keessi kiyya dhiphachaa ture. Nama keessa taa'een kofummaan natti dhaga'ame sababan sagalee kee hin dhageenyeef qofa. Anaa kee haadha koo. Anaa kee akka
akka hawwitetti naftu hawwiin kee hawwii ta'e nafu guyyaa nuti qaamaan wal agarree yaada wal baanu yeroo dhihootti hin dhufashu karaa rabbiin jaallatuun guyyaa nu walitti dhufnu nu dhufaa yeroo dhihootti. Inshallah. Guyyaa sanaanis abdiidhaan eegaa jira. An bakkeetti afaaniin sin jaalladha dheessisu qofa osoo hin taane halal kiyyaa haadha ijoollee kiyyaa afurii Oh. afur nu gaamiti Dhiira lama durba lama isaa. dhiira lamaaf durba lama. Baqiidhaan nu gaamu inshallah. Lubbu offanni wal fakkii hodhisiifanne kun hin bareedu. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko miidhagaa iddoo takka. Ani maal ilaalaa ture beektaa kana ilaalaa ture bareeroo si yaade bakka kana banadhee ilaala. Ila deesee misirriitti mul'isne laayitii isaan kan isaa qabu. Neetworkii isaatu buuse. Garuu mataan dhukkubsatan dhugaa rabbi mataan kiniinii qo'eessa jiru. Hin taatan isin wallahi hin taatan. Bakka qofaatti na argattanii wal